Feete waan feete iyyuu mootummaan dhufee jimaa kana yoo dhiisaa jee hin qeeballu ጉት akkasii ni qeeballa. Mootummaa ማንም ሰው መጥቶ ይሄን ተው ከታለ ከአለ አንቀበሉ። Abbuma fedhe haa ta'u, nama dhuunfaadhaa haa Facebook irraa mirqaanee iyyuu, farshoo quufee iyyuu fi akka ta'u dhabee iyyuu kana osoo hin taane, tanaami wanni kana nu godhu. Abbaan fedhe mootummaa, mootummaan addunyaa guutuun dhiisaa hojii dantaa isaati malee irra dumna hanga meesha kilaash fudhannee qabsaa'uu takkatti namni jiraa kana namni jimaa jiru. Yoo kilaash fudhannee qabsaa'uu nu barbaachise ni qabsoo hin. Harargeen jimaa kanaaf akkasitti isinii galuu qaba, jalaa hafuun teenyu. Waan feetan fiddan malee harka kanaan quraana qabannee, harka kanaan jimaa qabannee qabsoonu miti. Wareegama lubbuu kafaloo barbaaddes kilaash fudhannee qabsaa'uu teenya. Jimaa, rakkoon jimaa kanaa yoo hiikkachuu baatte akkasin nu hubadha. Kanaafuu rakkatinaa, nuu jimaa kana akkana jennee Harargee jimaa jibbisiifnaa hin dandeessan. Dura isin farshoo fi zinaa dhiisa. Waan Rabbi haraam godhe quraana keessa dubbate, farshoo fi zinaa Rabbiin haraam godhe dhiisa. Jimaan ammoo haraamii miti. Haraam yoo taate, waan haraam jimaa haraam godhu ta dirree teessu fidaa. Aayaanni quraanaa tasamii buute yoo jiraatte, ta isin harkaa qabdan ta'u uummanni argin fidaa. Hin jirtu, bakkaa fiddan hin qabdu. Yoo teessan irra wayya. Nuti kaayoon teenya tanuma murannee jirra. Harka kanaan quraana, harka kanaan jimaa. Hanga wareegama lubbuuti jalaa hafuun teenyu. Jimaa keenya magaalaa isaa Rabbi nu haa banu. Magaalaa isaa Rabbi nu haa banu. Yaa Rabbi, magaalaa jimaa keenyaa nuu banu. Nama nuufi jimaa keenya jidduu deddeemu. Nam jiiboo. Nam. Aboo nam. Balaa nuufi jimaa jidduu deddeemtu. Nam. Nama jimaa keenyaan haraam ta'u. Nam. Aboo nam hin jettu. Nam. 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 Aboo Umaruu kasi kute gaafa kan mallaysa isa kute. Nam jiin jedhu. Nam. Nam. Magaalaan jimaa keenyaa fallat. Nuufi balaa jimaa jidduu ta'e Rabbi haa buqqisu. Yaa Rabbi buqqis. Yaa Rabbi buqqis. Magaalaa jimaa keenyaa Rabbi haa banu. Faranjiilee Rabbi haa nyaachisu. Araballee Rabbi haa nyaachisu. Addunyaa guutuu Rabbi haa nyaachisu. Addunyaa guutuu Rabbi haa nyaachisu. Dawaa Rabbi haa godhuuf. Ha dhukkubee jimaa nyaatellee Rabbi haa fayyisu. Ha dhukkubee jimaa nyaate Rabbi haa fayyisu jedhe. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Dawaan kee Hararge jira, deemi dhaqi, jimaa kiiloo 100 qama inni fayyitaa hajani Rabbi haa godhu. Harargee dhaqii, eersiin qabdallee deemi, jimaa Harargeedhaa Awwadaay dhaqii kiiloo 10 fixi. Kiiloo guyyatti kiiloo isaa bariif akka nama kinin namaa isaaf ni jiraami namaa godhan warri dawaadha. Kinin firii hangana liqimsi, guyyatti hangana liqimsi, ganama liqimsita, guyyaa keessa liqimsita, galgala liqimsita lamaan jedhaniimi. Ganamatti kiiloo fixi, guyyatti kiiloo fixi, galgalaan kiiloo fixi ja'anii akka isaa akka dawaa heesabaniif Rabbi haa godhuu sin jedhe. Rabbi haa godhu. Rabbi haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi nu qeebale. Yaa Rabbi kanaan qaraane. Yaa Rabbi shokkotiin teenya kanaan qaraane. Masjida kanaan jaarre. Diin kanaan dhaabbate. Jiruun teenya tana. Jiruun diin tana. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Wanni Harargeen Harargee taateen jimaa kanaan. Wanni Harargee Harargeedha jedhanii namni hundi gubbaa sanii warri achii olii kee Harargee dhufe akka nama Su'uudii dhaqatti ifisaafuuf jimaa kanaan. Yaa Rabbi yaa Allah. Abalu ilma Harargeedhaa qaba jedhanii warri walitti hin dhaadatu jimaa kanaan. Intala Harargee qaba jedhanii walitti hin dhaadatan jimaa kanaan. Yaa Rabbi yaa Allah, Harargee dhufe warra Harargeeti hajaniin jimaa kanaan. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbi nu dhagaye. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Yaa Rabbi nu qeebali. Rakkoo jimaa keenyaa yaa Rabbi nurraa furi. Yaa Rabbi, rakkoo jimaa keenyaa nurraa furi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. تخلم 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 دف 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 aboo dubbadhuun siin jee qama ofiin deemaa, dafi dafi dafi. Bismillah, du'aa sheekota keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa sheekota Rabbi haa qeebalu. Balaa jimaa keenya karaa cufte karaa Rabbi itti haa cufu. Ka wayyaanee waan nu saamte osoo hin nyaatin dhabama godhe, ka jimaa keenya nu saame osoo hin nyaanne Rabbi isaa dhabamsiisu. Ka jimaa keenya karaa cufe Rabbi karaa itti haa cufu. Galaa gubbaa Rabbi haa wallaalchisu. Ta ol kaayyate Rabbi hin nyaachisin. Ta ol kaayyate Rabbi hin nyaachisin. Ka nu saame ta ol kaayyate Rabbi hin nyaachisin. Naggaadee teenya yoo taate namni jimaa kana keessa harka qabu Rabbi naggada keessa isaan haa baasu. Naggada ala Rabbi isaan haa baasu. Hiyyummaa hawaasa keenya buusa yoo naggaadee teenyaan dhufte rakkoon tun naggaadee teenya Rabbi haa deebisu. Ka rakkoo tana fide rakkoo tana Rabbi haa deebisu. Ka jimaa keenya gatii dhorke Rabbi gatii isaa dhorka. Rabbi ka jimaa keenya rakisheessa isaa rakisheessu. Funyoo udaanii Rabbi isaa haa dibu. Aboo Rabbi ajaa isaa haa dibu. Ajaa isarraa hin baane ka jimaa keenya ajeesse Rabbi isaa haa dibu. Mootummaas yoo taate osoo jaallannu, osoo faarsinu, osoo du'aayii goonuu fi afaan nu deebisanii ka jimaa keenya dhee Rabbi isaa haa dha'u. Aboo harki isaa xiqqaadha, harki raamaan guddaan sun isaa haa dha'u. Dhawaa jabduu Rabbi isaa haa dha'u. Ka jimaa keenya mataa dhee Rabbi mataa isaa haa dha'u. Osoo uummanni Harargeen hiyyoomne hiyyummaa hawaasa kanaa osoo nuti hin garre tasaa Rabbi nu haa agarsiisu. Caba isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Kufaatii isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Abbaa jimaa kana keessa shira yaade Rabbi inni beekaa hamtuu inni jimaa kana yaade. Hamtuu inni hawaasa bal'aa kana yaade Rabbi isa deebisee nu agarsiisu. Oolchee nurraan bulchine amma Rabbi nu agarsiisu. Oolchee nurraan bulchine amma Rabbi nu agarsiisu. Arra sababaan magaalaa tana walii qabamneef madrasaa Bilaal kan baankiin hojii gamtaa Oromiyaadhaa hawaasa keenyaaf bitte hawaasni keenya waan kafaluun dhabe sadaqaa kadhachuudhaaf dhufne. Wanti kana nu mude dura hawaasni keenya kana gurguratee waan akkasiif irraa kafala namatti naa jennu. Arra hawaasni keenya madrasaa ijaarrachuu dadhabee ka bitame kafaluu dadhabee as dhufnee iyyine warra alaatti rakkoo akkanaa keessa jira hawaasni keenya. Yeroo uummataa beela'annee iyyuu qabnu keessa madrasaaf iyyuu jira. Waan akkanaa takkaa uummanni keenya gargaaruu malee gargaarsa hin fudhanne, sadaqachuu malee sadaqaa hin nyaanne, bakka rakkatte rakkoo baasuu malee rakkoo akka har'aa takkaa hin mudanne. Har'a barataa barumsa dadhabu jira. Darasaa barumsa dadhabu jira. Warra dur sadaqaa kannatee darasaaf qaraasisuutu sadaqaa kannachuu dadhabee ifuu sadaqaa kadhachuu jira. Hawaasa keenyaa sadarkaa tana ga'e warra hawaasa keenya akkana godhe aboo Rabbiin qabaa jabduu isaan haa qabu. Dhawaa isaa jabduu Rabbi isaan haa dha'u. Dachii jala Rabbi isaan haa dabarsu. Aboo dachii jala Rabbi isaan haa dabarsu. Keellaa Shimallis ka jalaa hanga gubbaa buute kana Rabbi kanarraa kaasu. Keellaa kana Rabbi kanarraa nurraa kaasu. Warra jimaa keenya keessa shira yaade Rabbi shimala isaatti haa buusu. Shimala isaa Rabbi itti haa buusu. Aboo ka jimaa keenya dhee Rabbi shimala isaatiin haa dha'u. Jalaa hanga gubbaa Rabbi isaan haa dha'u. Labba kaabaa kibba Rabbi balaa jimaa keenya sharrii yaaddu balaa itti haa buusu. Wallahi.